Nagaan keenya kabajaa isiniif haa baay'atu akkam jirtuu hordoftoota keenya hordoftoota gonfoo miidiyaa. Yeroo kanammoo oduu aagaa tokko isiniif qabannee dhufneerra. Innis immoo namni Waaqayyoo nuti jaallannu Raajii Masarat Taayyeen waldaa warra Wangeela Makaana Yesuus biiftuu Shaashamanneef qarshii miliyoona tokko arjoomaniitii jiru. Sababiin isaas immoo waldaan kun mana kiraa keessatti akka waaqeffatan akkasuma immoo iddoo waaqeffannaa bitachuudhaaf deeggarsa waan gaafataniif qarshii kana akka deeggaranis namni Waaqayyoo Raajii Masarat dubbatanii jiru. Akkasumallee itti dabaluudhaan waldaan kiristaanaa araara Waaqayyoo kan nama gargaartuuf irraa hafee osoo hin taane mul'ata Yesuus nutti kenne waan ta'eef jedhanii dubbataniitii jiru. Wangeela lallabuu qofa osoo hin taane wangeela lallabuun cinatti sabaaf amantiidhaan osoo gargar hin baafne hiyyeessota gargaaruudha mul'anni koo jechuudhaanis namni Waaqayyoo Raajii Masarat yeroo kennaa kana kennan dubbatanii jiru. Ji'uma sadanii fi arfan darban kana qofaatti qarshii miliyoona 4 ol deeggarsa kan godhan Raajii Masarat baay'ee Waaqayyo isaan eebbisuu jechuu barbaanna. Hawaasni gaafa beela'u biraa hafee kan hin beekne akkasumas immoo waldaa kiristaanaa yeroodhaa gara yerootti osoo deeggaranii yeroo baay'ee argina jechuudha. Hiyyeessota humna hin qabne baay'ees ni tumsuu bira dhaabbatuu jabaadhu jedhuuni soorataa waasaan uffatan deeggarsa barbaachisu yeroo isaan godhan yeroo baay'ee argineerraa jechuudha. Raajii Masarat Taayyee nama guddaa barri kunii fi sabni kun qabu. Jiraadhaa bara quufaa ammayyuu Waaqayyoo bara irratti umurii irratti umurii isiniif dabaluu baay'ee isin jaallannaa. Eebbifamaa silumayyuu eebbifamtanii jirtu wanta ta'eef eebbifamuun kennuu caalus hin jiru isiniin jenna. Ayyaanni kun isinirraa hin fudhatamin. Hedduu isin jaallannaa isin kabanya. Gaarummaa fi yaada qajeelaa qabdan kanaaf ulfaadhaa. Waaqayyo ammayyuu bara keessana eebbisuu isiniin jenna. Egaa namooti hundumtuu nama Waaqayyoo Raajii Masaratiif ammallee hamma dandeessan Waaqayyoon kadhachuufiin akkasumas immoo waan isaan hojjetan kana tajaajila isaanitti jiran kana tumsuun isinirraa jiraataa jechuudha. Baay'ee gammannaa baay'ee nutti tola. Nama Waaqayyoo kan akka Raajii Masarat kana qabaachuun dhugaadhumatti saba kanaaf kennaa guddaadha. Namni Waaqayyoo kun osoo amantii fi wantoota garaagaraan nama hin qoodiin yeroo isaan nama deeggaran yeroo baay'ee argineetii jirraa jechuudha. Egaa kiristaanummaan kana caaluu hin jiru. Kun dhugaadhumatti namummaadha. Waaqayyo bara kana keessaa bara namni amalli isaa jijjiiramee bineensa walitti ta'e kana keessaa nama akka kanaas qaba egaa. Kanaaf waa'ee nama Waaqayyoo Raajii Masaratiin Waaqayyoon guddaa goonee galateeffannaa ammayyuu Waaqayyoo bara isaanii jireenya isaanii gaa'ela isaanii tajaajila isaanii waldaa isaanii haa eebbisu jenna. Egaa namni hundumtuu bakka jirtan jiraattanii eebbisaanii isiniin jennaa akkasumas immoo tumsa barbaachisaa isaan barbaachisu hanga dandeessan tajaajila isaanii bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Tajaajila guddaatti jiru wanta ta'eef namni kamiyyuu hanga danda'e nama Waaqayyoo kana haa tumsu nama Waaqayyoo kana bira haa dhaabbatuu jenna. Egaa akkuma isaan nama deeggaran nullee kadhannaadhaan hamma dandeenyu qarshii keenyaan baajeta keenyaan nullee isaaniin haa tumsinuu bira haa dhaabannuu waldaa isaanii bira haa dhaabbannuu yaadaan waan hundumaan haa tumsinuu isiniin jenna. Baay'ee isin jaallannaa. Kun egaa oduu gammachiisaa nuti ganama kanaa argannee isiniif qoodaa jirrudha. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Egaa namooti miidiyaa keenyaaf haaraa taatan gonfoo miidiyaa sabskiraayib gochuudhaan ammallee egaa maatii nuuf ta'a isiniin jenna. Hiriyoota keessaniifis qooduu hin dagatiinaa. Baay'ee isin jaallannaa isin kabajnaa.
lafa jiraattan hundumaatti ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kun egaa miidiyaa keessan kan isin jaallattanii hordoftan Gonfoo miidiyaadha. Gonfoo miidiyaan egaa dhugaa qabatamaa haqa hawaasa keessa jiru barbaadee kan isin biraan ga'udha waanta ta'eef irraa barattuu, itti bashannantuu, itti bohaartuu. Kanaafiyyuu subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jennaa. Baay'ee isin jaallannaa. Galatoomaa. Eebbifamaa.